Di ati ku diina koo wajjin na lolaa jirta bara akkamitti qixaaxiidha. Innati diina koo wajjin firoomtu wallahi geemii namoosisaa ijoollee namoosisaa wallahi ni kiyyaa sanan bilooksisa abadan hin ta'u waliin gallu akkanatti namoosisaa kiyyaa sanan bilooksisa waraana natti bane waraannis waraana addaa natti bane bara. Guys. Moonitiin abadan hin bilooksisa. Wanti godha uffata jijjiiradhee dhufa uffata halkanii kana jijjiiradhee dhufa wallahi dhiisan qorataasi. Queen galatoom uffata. Sadiin baay'isa itti muddaasitti sadiin baay'isa. Ila macca taanaan inni si moosisaa biraan nan ba'a ammas hin adabamu la. Macca taanaan. No. Qorata. Zimmadi da abbaan na amosu qaxxaamu qofaadha kan dandeessu. Hayya sadii matta moonitiin biroo waan yoo qiyaamaan gaccacabe abadan obboleettii ko eessatti hin gorame eessatti hin gora. Waan si qaxxoonaat beekamu akka gudii qabdama. Dhugaa dubbachuu moonitiin abadan moonitiin biloo ko abbaa feete biloo keedhi moonitiin biloo ko garuu. Okyaara qixaati ansiif kenni fudhatta. Abshir waan barbaadde na fudhadhu. Guys. Moonitii immoo keessan galchine. Mee iyyoo namoosisaa mucayyoo makan. Mee gurboo maccaa jedhamu kanarra garagalaa. Wallahi adillee yoo ati biloo na illee san biloo. Guys. Hai adabbii kee maddo amma sadanuu bakkatti. Family. Biyyo thank you. Iku moonii akkasitti maccaa jaallattu laal. Ati dhugaa dubbachuun macca moonitiin hin jaallattu. Ituu moonii akkanatti si jaallattu utuu siin si kabajju utuu siin ati ija mirgaaf ija bitaati jettu silaa namoosifta malee siin moosiftu dhugaa dubbachuuf waa biraa walitti qabdu malee. Waa biraa walitti qabdu ati doktorii. Sigalee obboleettii akkana siif dhiphattu ko akkasii bar atanaan lolaan jirtu obboleettii keetiin lolaa jirta bar. Family. Qoy. Namni deeqa nagaan bulaaye nan baaba qaarree banna qabe. Si qabesa? Thank you habibi. Macca ko thank you nagalatu. Yoo macca ta'e ani in adabamu jedheera jala mureessa. Abbaa macca ta'u. Hirriba irraa ka'eemu. Roobii ko macca thank you. Adabbii kee madhush. Adabbii tokkoffaa. Ayyee bishaan dhugi. Hin dhugu. Bishaan dhugi naan jedhi adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Moonitiin biloo goota. Tokko. Adabbii lammaffaa. Macca torban tokko profaayilii kaawwatta. Lama. Adabbii sadaffaa. Qaaraa 10 nyaatta. Qaaraa 10 nyaata akkattame dhumateera. Nyaata. Har'a takkii haga. Never. Mi macaamti kun gugubatu me. Wallahi gubatu. Mara 5 jette miti. 10. Taa'ee dhala 5 immoo 5 jette bar. 10 siin jedhe. Qaaraa 10 siin jedhe. Moonii tokko nama jireenya namaa baxabbaxaa deemaa jiru bar. Mooneetiin biloo gufirraa godhe. No, never. Mooneetiin biloo. Qaaraa 10 nyaadhu. Okay, kuna dhumu qoy. Never. Dhugaa dubbachuuf. Rafee ka'ee bar wallahi billahi rafee bakka ciisuu hirriba irraa ol ka'ee bar. Shiitti uffadhe argan jirtanii uffata hirriba irraa baasee. Miliqu wallahi sodaadhee miliqu abadan miliqu. Dhiiqiin dalmarra beekti jedhe Oromoon. Dhaqeen qaaraa fudhee dhufay. Never. Yalla fuudhu. Mooniit biloo kan qabde Roomii.
waan nama meeqa dallaalte asii dhayxee anaa maccaa daldalatti asii dhayxee roomii daldalatti otoo roomiin achi dubbii cimsu qabuu baatteeti bar roomii harka keessa deeffattee sila jireenyi nama akkana gochuu barbaadde isheen. Innis takkii isatu bilooka takkii anatu isa bilooka. Moonit bilook ta'uu qabdi. Wallahi lazim otoo roomiin hin deemne jechuu barbalaamu wanti isheen goote tokko lama miti bar. Maccaa profaayilii kaachuu qaba yookiin amma maccaa achi bahee akkana faarsuu qaba. Maccaan goota hin danda'amu haa jedhu. Maccaa faarsu. Diinni inni itti xaaru maccaadha ta'a. Maccaa faarsu. Jaadhiseen nan gowwaana see bar. Atis maccaa bilooku wallahi billahi hin biloo. Osoo wanti fedhe gale hin biloo. Maccaa bilooka. Moonii tokko gudii qabdi bar. Abdi, thank you. Abba. Moonit silaalaa jirti halaal sudaan taasisu. Maca, mul'ate. Kootu qorata. Teesseenaa iddaa sanuu hin baatu. Hayi. Eessa ba? Takkii haja macaa profaayilii kaatu sinisu takkii macaa gahu. Eewutu moo eessamma? Maashaallah, kuma jaaf kuma tokko olii fidatta bar. Lammaffaa sirraa qaban mallee adabbii. No, hin argine, wallahi hin argine. Eewutu moo? Ati kum tokko an kuma jaawwai. Isa jalqaba isa qaaraa nyaataa jiru kanaan namoota bar. Yalla nyaadhu gaa. Guys, first give double. Okay. Yoo qaaraa tokko jedhu. Abdi, thank you. Tak. Abbo amma diina kootti tola bar yeroon akkasii taa'ee guggubadhu. Keessattuu maankiyaatiin tola. Qaaraa laakka qaaraa yaa kana ol qabi. Qaaraa ol qabi gara gubbaan laakka. Wayne. Tokko lama kanaan. Sadii kanaan. Afur kanaan. Shan kanaan. Jaha kanaan. Torba kanaan. Saddeet kanaan. Sagal kanaan. Kudhan kanaan. Na gubee bar ishee wajji isiirra dhaabbatee na gubee bar kamtu ceenutu caalaaf. Guys, ababaallaa namni gargaara. Namoonni isaa abaaboo lama. Namoonni isaa rabbii fedhaati. Namoonni isaa. Roomii yenee haadha haqaa wallahi roomiin tun dhugumaan haadha haqaati teenyee laalaarra baraasnu. Jedha teenye. Wanti isin kennita hundi sadiin baay'ata guys. Sadiin baay'ata. Handhiisu wallahi. Lama. Family sadiin baay'ata. Aboo garanaa laafika. Lama. Triple guys, sudun dhumatiin. Namoota bar. Saddeetta fedha. Torbata fe kanaan. Oh my god, na guggubee asii. Namoonni isaa. Achi teessoo giiftii si kennaatti jechuun ababaa takka olillaa akka inni jedhiin. Saddeetta fedha. Torbata fe jechuun meeqa ta'e tokko lama sadii torbata fe. Ilaalladhu laa sirriitti. Fuudhi qaaraa san lafa. Fuudhi qaaraa amma lafa. Wayne anoo gubadhe wallahi billahi. Wayne akkam gugguba. Nangalchu fuudhi qaaraa amma lafa gadi buuf. Ijana hidhaatasa. Guys, amma tana achi teessee itti daddarbaa takka takkaan. Akkuma waa waree darbaaru. Wayne. Asina gube wallahi billahi. Nangal. Abom
Aboo gurbaa maankiyaa sana. Qorata. Ayyo. Moonetini ati cimtuu taatu namoota si jedhiin. Ababaa takka takkaan teetteen fa'i achi waliin darbin himu. Nyaadhu qorata. Wayne. Adabbiin haa jijjiiri maaleesh. Wanti jijjiiru hin jiru nyaadhu qaaraa. Wallahi danda'e nyaadhaan. Oksin billaa nan du'a isa dhugaa. Okay, deemiti macaa profailii kaawwadhu. Torbaan tokkoof. Adabbii jijjiirin jedhe malee kosa siira jettee adabbii keessatti dubbatte bara. Moonetiin biloo godhe. Lama. Isa sida dubbatte bara. Kamisi jijjiiraree qaaraa nyaadhu. Wayne tokkoon kun akka inni gubu oksin billaa sadii nyaadhe bara. Sadan kun akka inni gubu. Macaa dhaabadhuutii faarsachi siqi. Ati dhiira dhugumaa. Macaa jedhaan oolin. Macaa jedhaan oolin kan macaa. Macaa koo yeroo meeqa dubbatta haayi. Moonetiin biloo gootu. Isa faarsite moo moonetiin biloo gootu? Adabbii sadii mala. Sitti mee rakkoo? Sadiin baay'isa. Guys, first gift. Family first gift. Kayak macako, wallahi najra indandamtu. Uksin bilang tabat gue. Dino ko si Mosi Sara. Wallahi tabat ko jittu. Egefat yeroo sadaffaaf cuftee baate yeroo sadaffaadhaaf giftii qixaatii ga'e bira cuftee baate duratti 5,000 irra cufte deebitee 6,000 irra cufte amma 3,000 irra cufte hin dhiistamoo dhiistu waan akkanaa macaa koo jette bar macaa koo jedhin ka dhiistamoo hin dhiistu macaa koo yoon jenne nan dhiisa macaa koo jedhin galatoo macaa bas koo jedhin na biratti koo jedhin nee bara moonetii biloo gootamoo biloo hin gootamu qixaatii sadii cuftee baate wallahi alazim ati cuftee baanaan sima kana makan kee jechuun WhatsApp irraa kaasee haga TikTok itti biloo godhu warabbal ka'a rabbitti gaggade wallahi na bilooki macaa koo jedhin hay yeroo sadii cuftee baate bari yeroo sadii giftii kenname yeroo sadii macaa koo jedhin waan feete jedhi waan macaa koo jedhin ol ka'ii qaxxaa isin lama walitti mutuutti godhu ol ka'ii qaxxaa maddush isa faarsita ol kaatee macaa faarsita macaa jedhaan oliin ka tokko profailii macaa godhadhu jette miti qixaatii dhaka waa'ee macaa profailii qixaatii tokko keessatti lama isa tu faarsisiise bar guys mooneetiin biloo godhe Abo qaaraa makana nyaadhee du'a wallahi billahi qixaatii kana girgirrii kana hin danda'u yoo sadii miti meeqa nyaadhe afurin nyaadhe jaata feechu afurin nyaanne tokko as keessaan gadi buufte wallahi isa fuudheera isaan shan ture iyyuu isaan nyaadhu tokko ilaa argitee jaa jechuudha mul'ataa lakkaa'e booddee moo gadi buusee tokko lama sadii afur shan jaa nyaadhu yaa ilaahi ana yaa rabbi allah onni koo keessa bara doonaa kaa'i laphii koo keessa bara doonaa kaa'i yaa rabbi allah yaa rabbi akka nan gubne yaa rabbi allah nan gubne yaa rabbi nan gubin yaa rabbi nan gubin dhiisu yaa rabbi nan gubin isatu bar wanta nama jireenya isaa boore sarchuu rabbi jedhi dhiisni rabbi nan gahina maal ababaa sadii namni garagaraa isi biloo gochuu harka maaliif didee ishii mata namaaf hin biloo sijjammaar shakkeeraa yoo wanti keezin jirri lamaa walii qaban maaliidha Abbaay Kadir hundi keessan shuguxii thank you galatooma triple family natti qufaa nyaatin cal'isi nyaadhu guys sadiin baay'ata wanti isin ol darbitan triple haa jaalatu okay hin jaalata sa
family clipper wanti sin ol darbitan dhibbita akka dhibba sadi taati. Yo, du'aayin koo laal saljiinaa godhe barbaree akkana gubu wallaahi billaahi. Nangesh. Kan biraasii dabaluu yoo laal wallaahi alhamdulillahi lak yaa rabbi uqsim billaahi naaf qorre la yoo yaa rabbi. Thank you Macha. Galato. Macha, you look me. Jeti. Macha waamini jalisinya dhugaaraa. Gara wajjiniin. Qorata. Amma maaltu siya? Qoy siqatta. Waan feete fi nana